Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Maatii Waaqayyoo, Waaqayyootiin kan jaallattan, Waaqayyoos kan isin jaallatu bakka adda addaa teessanii chaanaalii Aabtiif kan hordofaa jirtan bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Akkam yoo nageessanii? Ameen. Galata Waaqayyoo jennee akka sagalateeffannuudhaaf Waaqayyo uumaan keenya akka cubbuu keenyaatti osoo lakkaa'ee nu hin balleessin, akka daddarbinsa keenyaattis osoo nutti lakkaa'in umurii gaabbii nuuf kennee sa'aa kanaatti kan nu ga'e Waaqni abboolii keenya maqaan isaa kan galatoomeedhaaf kan ulfaate nuuf haa ta'u. Irraa addaan baatutti qulqulleettiin haati keenya dubaroo Maariyaam, ergamoonnii fi raajoonni, duukaa bu'oonnii fi toloonni hundumtu aboo Waaqayyoo isaaniif kenneetiin kan galatoomaniidhaaf kan ulfaatan nuuf haa ta'an. Aga Aabtiif guyyaa har'aa kana ayyaana abbaa keenya qulqulluu Gabri'eelii fi Qiirqoos Iyyeeluxaa sababeeffachuutiin mana amantaa Goroselee Dabra Bisraat qulqulluu Gabri'eelitti argamna. Aga Finfinnee irraati kiiloomeetira 150 irratti baanee argamna. Sagantaa kana ilaalchisuudhaanis keessummoota Qiirqoosii fi Iyyeeluxaa qabadheen isiniif dhiyaadheera. Sagantaa kana namoonni hordofaa jirtan hundi keessan sagantaan kun namoota kaan biraatiin akka ga'uudhaaf sheerii gochuutiin warreen kaan biraatiin akka nuuf geessitan maqaa Waaqayyootiin isin gaafanna. Akkasumas yaada keessan yaada qabdan hundumaa koomentii jalatti akka nuuf keessan akkuma barame yaada isin irraatii eeggannaa jechuudha. Namoonni chaanaalii kanaadhaaf haaraa taatanis sagantaan keenyi kun yeroo hundumaa akka isin ga'uudhaaf sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo bilbilaa irratti cuqaasuun irraanfatina. Aga keessummoonni har'a keessummoota Qiirqoosiif Iyyeeluxaa ta'anii nuuf dhiyaatan fuuldura keenyatti kan argamanidha. Keessummoonni keenyi tajaajila irra ooltanii dadhabdanii sagaleen sin duudeetoo jiru garuu uummata Waaqayyo tajaajiluudhaaf eeyyamamtanii chaanaalii Aabtuu irratti kan dhiyaattan baga nagaatiin dhuftani. Aga keessummoonni keenyi maal akka eenyu akka jedhaman eessa akka dhufan ofii isaanii of beeksisu. Aga gidduu marraatii eegalla waan ta'eedhaaf gidduutti kan argaman keessummaan keenyi eenyu akka jedhaman maqaan isaanii eessarraa akka dhufan tajaajilli isaanis maal akka ta'e nuuf ibsu. Maqaan keessaniif tajaajilli mana amantaa keessatti gaheen keessan maalidha? Maqaan koo Daaqoon Faarfataa Phaawulos jedhama. Manni amantaa irra tajaajilaa jiru mana amantaa Lidataa Maariyaam Dabra Sibaat Gudar keessa kan jirtudha. Egaan hojiin gaheen hojii kooti lallabaa wangeelaa mana amantichaa fi akkasumas akka mana lubummaa aanaa Tukkee Kuttaa'eetti kutaa lallaba wangeelaa itti gaafatamaadha. Gaheen hojii kootii kana fakkaataa isiniin jedha. Kanumadha. Galatoomaa itti aansuudhaan kiraaraa qabataniiru faarfataa fakkaatu hojii isaaniin beeku isaanumti nu haa beeksifatani. Maqaan koo Faarfataa Ashannaafi Mokonnin jedhama. Kan hin jiraadhu magaalaa Gudarirraa kan tajaajilaa jiru mana amantaa qulqulleettii Lidataa Maariyaam Dabra Sibaat Faaruudhaan tajaajilaa jira. Kanumas Guddaa galatoomaa. Itti aansuudhaan sadaffaa irratti keessummaan argaman eenyu jedhamu maqaa isaanii isaanuma irratti dhageenya. Maqaan koo Faarfattuu Birhaaniin jedhama. Kan hin dhufe Gudarirraati. Bakka hin jiraadhu Gudarirraa. Kan hin tajaajilu immoo qulqullicha Gabri'eel kan jedhamu Gudaruun keessa jechuudha. Achumaatiin tajaajila. Guddaa galatoomaa. Daawwattoota keenya faarfattoonni keenya egaa keessummoonni keenyi faarfattoonni jiru, barsiisonni jiru, kiraaraa kan rukutan jiru waan ta'eedha. Isaan waliitiin sagantaa ho'aaf sagantaa guddaa ayyaana qulqulluu Gabri'eel ilaalchisuudhaan waliitiin dabarsina. Haga dhumaatti ni hordofaa. Aga daawwattoota keenya tajaajilaadhaaf guyyaa sadaffaadhaaf tajaajilaa kan jiran dadhabanii osoo jiranii garuu namoonni mana amantaa hin dhufne isinis tajaajilamuu qabdu jedhanii kan sin tajaajilaa jiran waan ta'eedhaaf isinis sagantaa keenya haga xumuraatti akka nu hordoftan maqaa Waaqayyootiin sin affeerra. Aga barsiisaa keenya irraatii eegallee gara tajaajila kanaatti akkamitti dhuftani? Maaltu sin kakaase? Tajaajilummaa kana keessatti immoo mudannoon jiru, bu'aa baheen jiru immoo maal fakkaata? Gabaabsaati daawwattoota keenyaatiif nu gaha. Ani tajaajilaa
Tasfaayee Waldamaariyaam jedhamu. Yeroo isaan yeroo hundumaa aanaarra hojjetu ture isaan macaafa qulqulluu bitaniif naaf laatu akkasumas immoo macaafota garaagaraa bitaniif naaf laatu ture. Kanaaf yeroo sanaa macaafa sana dubbisuudhaan gara mana amantaa keessatti ga'ee karaa faarfattootaatiin kutaa lallabaa wangeelaa irratti qoree lallabaa wangeelaa irra hojjechaa ture mana amantaa baadiyyaaradha. Manni amantichaas Abuna Gabra Manfas Qidduus Ejeree Aabboo jedhama. Bakka sanarra toon tajaajilu tajaajila ho'aatiin gara magaalaa deemee bataskaanuma nama irratti argamee jiru kanarras waggaa 3 tajaajileedha. Tajaajila waggaa 3tiin asumarraa toon tajaajilu sadarkaa barnoota haayiskuuliitiin yeroo nasiif tajaajilutti asirraatti gaafan xumuree deemu gara magaalaa Gudar aanaa Tokkee Kuttaayee kan jedhamtu keessatti bataskaana Qulqulluu Gabreel Kaatediraalitti achittis dhiqunnaan osoo tajaajilu. Sanaatiin booda gara kutaa lallaba wangeelaa aanaattis ce'ee aanaa kutaa lallaba wangeelaa aanaa Tokkee Kuttaayee keessatti itti gaafatamaa kutaa lallaba wangeelaati. Isarraattis hojii baadiyyaarraas magaalaarraas deddeebuudhaan hojii hafuuraati. Ga'een hojii keenya sagalee Waaqayyoo barsiisuun uummata Waaqayyoo badan deebisuu barbaaduudha. Akkasumas immoo lallaba mana amantaa Lidataa Lamaariyaam Dabra Sibaat kan jedhamtu irras immoo kutaa lallabaatiin kanan hojjedhuudha. Egaan seenaan haalli seenaan jireenya kooti akkaataa kamitiin gara mana amantaatti kan dhufte kan jedhamuun guddaadha. Mudannoo hedduun isaas jira. Mana amantaa Qulqulluu Gabreel Dabra Bisraat yookiis immoo Dabra Hiyoot Kaatedraalii irratti kan ture. Achirra yemmaan dhukkubnaan tajaajilu illee halkanillee guyyaa halkaninaan tajaajilaaf deemu meeshaadhaanis rukutameera. Qormaata hedduu keessa darbeera. Gin gooftaa galanni Waaqayyoof haa ta'u Qulqulluu Gabreeliin guyyaa yoonaan naga'ee mana isaa akkan tajaajilu qeesaa keessa akkan dhaabbadhu sagalee isaa akkan dubbadhu kan na taasise Waaqayyoo maqaan isaa kan ulfaate nuuf haa ta'u. Mudannoon kun isuma kanadha. Tajaajila irratti egaa waa baay'ee mudannoon jira. Gin hunda isaa dubbatanii hin danda'amu. Hojii hafuuraati. Hojiin hafuuraa immoo qormaata hedduu qaban jedha. Guddaa galatoomaa daawwattoota keenya akkuma dhaggeeffattan barsiisaan keenya egaa tajaajilatti yommuu dhufan keessatti mudannoo baay'ee fi qormaata adda addaa keessa darbanii mana Waaqayyoo tajaajilaa kan turan ammas tajaajilaa akka jiran nuuf ibsaniiru. Itti aansuudhaan egaa barsiisaa faarfataan Ashannaafiin akkamitti gara tajaajilaatti akka dhufan akkamitti gara faarfataatti akka dhufan nutti himu waan ta'eedhaaf mudannoo isaanii waliin gabaabsanii nuuf itti himu. Duraan dursee faarootti kan hin dhufe faaruu hawwii faariin qaban jedhu ture. Hawwii faaruutuun qabaa turu gaafa tokko mana amantaa deemee itti gaafatamaa lallabaa wangeelaa keenyaa na argee gara barattoota dilbataatti akka dhuftu naan jedhee gaafa sanarraa kaasee ani immoo wanta inni naan jedhe fudhadhee gaafa mana amantaatti dhufu kaka'umsa dura hawwiin qabu gaafa barattoota dilbataatti dabalamu bara waltajjiitti ol ba'uun jalqabe. Gaafa waltajjiitti ol ba'uu jalqabu gaafum sanarraa kaasee faaruu akkan hojjedhu fedha horadhee faaruu hojjedhe keessatti immoo qormaanni kan na mudate baay'ees ammana hin jiru isa gara fuulduraa waaqatu beekaa hin jedhu. Eshi guddaa galatoomaa aga daawwattoonni keenya gaaffii gaafataniidhaaf deebii gahaa nuuf deebisaa jiru. Aga seenaa isaanii kana gaafachuun keenyi barnoota waan isiniif ta'uudhaafidha. Tajaajila keessatti maal akka ta'e namoonni qormaata hin qoramne jennee gara buudaatti deebine yoo jiraanne mana amantaa keessatti tajaajila keessatti qormaatota dhufaniidhaaf qophoofne akka jiraannuudhaaf kan nu barsiisudha waan ta'eedhaaf seenaa obboloota keenyaa dhaga'uu jechuun booriftaan jireenya keenya keessatti bara dabarsineedhaafis immoo abdii nuu ta'u waan ta'eedhaaf hundi keessan sagantaa keenyan hordofaa. Aga faarfattuun Birhaan isheenis gidduu keenyatti argamti. Faarfattuu Birhaan akkamitti gara tajaajilaatti dhufte? Erga dhuftees booda immoo mudannoon ture qormaanni ture isa dura qormaanni ture immoo maal fakkaata? Carraa kana ijaanaa kennitaniif baay'ee galatoomaan sin jedha. Ani faaruutti utuu inni galiin dura baay'ee hawwii faaruu qaba ture fuulduraa jechuudha. Haa ta'u malee ani kan hin guddadhe mana qulqullicha Gabri'eelittidha. Achitti daa'imman guddadhe tanan achi baradhe tanan achiiti immoo gara warra giddu galeessaatti galee achittis immoo eebbifamee tanan gara sanbat timirti beetiitti ce'e. Haa ta'u malee edda sanaatii yeedaloo fi walaloo barreessuun sammuu koo keessaati
macaafa qulqulluu of bira taa'ee kanan barreessuu jalqabe. Eddan jalqabeetii hawwiin koo baasuudha bakka. Yoomini akka isaaniitti akka faarfattootaatti yoomini bakka tajaajiluu danda'a jedhee kanan namani of keessatti hin ta'u ture hawwiin gosa ture. Haa ta'u malee Waaqayyos immoo na qaqqabsiiseera. Yeroo dura baay'ee qormaanni na argatee ture. Qormaanni sunis innaan barreessu iji koo dhukkuba. Utuman barreessu iji koo bakka dabtariin natti hin argamu barreessuus hin danda'u. Baay'ee bakka baay'ee qormaata hedduun arge. Haa ta'u malee eddan immoo barreesseeti immoo isumas immoo eddan immoo manni amantaa koos wanta baay'ee natti waan taateef ta'eef eddan immoo kanas immoo hojjedheeti eddan kanas immoo baay'ee itti waan ta'eeti warri koos immoo baay'ee na faana dhiphatanii mana amantaa nageessuudhaan wanta baay'ee na faana ta'aniiru. Kanas immoo namni immoo qormaata malee iddoo guddaa gahuu hin danda'u. Qormaati sun har'a gammachuu naa ta'e, qormaati sun har'a waltajjiirra na dhaabe, qormaati sun har'a iddoo guddaa na dhaabe. Kanaafuu namni qormaata malee bakka guddaa gahuu hin danda'u jedha. Namni immoo iddoo baheetti namni irraanfatu eenyummaa isa namni irraanfatu ani akka namaatti iyyuu intiniin ta'uu hin jedha. Kanaafuu faaruu akkan baasus immoo Waaqayyo na gargaare. Ispoonsaras immoo wayin immoo qarshii dhabeetanan tureeyyuu. Warri koos immoo waan naa kaffalan dhabeen tureeyyuu. Waaqayyos immoo nama na gargaaru anuma bira naa waan ta'eetu kunoo tajaajilaan keenya nu kunis tajaajilaan keenya Phaawulosis immoo innis na gargaareeti. Si duukaan dhaabadha Ayzuush naan jedhu na duukaa dhaabbateetu amman iddoo guddaa gahuutti na faana ta'ee na barsiise koorsii wanta hunda isaa na barsiisuudhaan bilchina sammuu naa kennuudhaan kanatti argameera. Kanaafuu akkana jedhu. Guddaa galatoomaa keessummoonni keenya gaaffii isaanii kenname nuuf deebisanii jiru. Aga daawwattoota keenya addunyaan kun isa tokkodhaaf kan taane isa tokkodhaaf kan hin taane tajaajila keessatti immoo qormaata kan qabdu waan ta'eedhaaf akkamitti akka dabarsan isin dhageessanittu isinillee namoonni tajaajiltoota taatan hundi keessan akkasumas kiristaanota kan taatan obsaatiin akka dabarsuu qabdan ergaa fi seenaa keessummoota Qiirqoosii fi Iyyoolixaarraati dhagahaa jirrudha jechuudha. Kanatti aansuudhaan egaa faarfattoota qabna inni irraa taphaatiin turre isaan immoo faaruu nuuf faarfachaa waliitiin turra waan ta'eedhaaf jalqabaadhaaf egaa faarfataan ashannaafiin faaruu nuuf faarfatu kallachumaan gara isaaniitti. Ilmi kee fannoorratti naan jedhee toonaan beekeeti fudhadhee anis kennaa koo Maariyaa maadhaa uumaa koo ani ilma ishee saadhaa koo indaagadhu inganu ayyoo koo indaagadhu inganu ayyoo koo innaa guyyaa jimaadhaa. Karaa fakkaamsi kanaa durbee yaada ulfinaa Waaqayyoon filatamtee ayyaanaan kan guutamtee dubara keessa adda taatee Maariyaam kan eebbifamtee hin dhofkamoo dhugaan macaafarraa ati gooftaan ni caalti hundarraa. Ati Yesuus ni caalti hundarraa kennaa guyyaa jimaataa Maariyaan badhaasa gooftaa karaa fakkaamsi kanaa
gooftaanoo si wajjini yaa durbeen sodaatini siin jedhee ergamaan gooftaa ni deessaa mootii moototaa ani ilma isheen saadakoo indagadho inganu ayubo indagadho inganu ayubo kina guyya jimata marian barasa gofta garafa kamsi gana dube ada ulfina dhabatte mirga gofta adunya ni gadata urgoftu folin ardose Maria Mada Yesuse Innof Kamodo Gama Chafarra Ati Gofta Ni Chakti Undarra Ati Yesus Ni Chakti Undarra Inna Guyaj Mata Marian Barasa Gofta Gara Fakam Sigana Turbe Yada Ulfina Inna Guyaj Mata Marian Barasa Gofta Gara Fakam Sigana Turbe Yada Ulfina. Eshi daawwattoota keenya faarfataa keenyaadhaaf faaruu ergamootaa isaan haa dhageessisu. Warreen bakka adda addaa teessanii faarfachaa jirtanidhaanis faaruu ergamootaa isin haa dhageessisu. Aga kanatti aansuudhaan ayyaanni har'a kabajaa oollee maaltu ta'e maaliif kabajna isa jedhuudhaaf barsiisaan keenyi faarfataan Phaawulos nutti himu maaliidhaaf har'a ayyaana kabajne yookaan taabota baasnee kiristaanonni adoolessa 19 kan kabajnuudhaaf sababni isaa maalidha? Adoolessa 19 sababni kabajnuuf guyyaatti qulqullichi Gabriel ergamaa misraachoo gammachuu kan jedhamu fuuldura Waaqayyoo kan dhaabbatu Qirqoosii fi Iyyaluuxaa ibidda keessaa kan baasedha. Qirqoos mucaa waggaa 3ti. Umuriidhaan daa'ima, hafuuraan immoo guddaa kan ta'e qulqullichi Qirqoos gaafa mootichi sun bishaan danfa danfisee isa keessatti darbachuuf ga'u haadha koo hin sodaatiini, haadha koo hin sodaatiini, nuti waaqa jabaa ta'e ergamaa qulqulluu ta'e misraachoon kan nu fuuldura dhaabbatu qabnaa. Ijoollota sadan ibidda keessaa kan baase Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'eel kan jedhaman iyyuu ibidda keessaa baaseera. Daani'eeliitiin gargaareera. Kanaaf nuunis nu gargaara, hin sodaatiini yaa haadha koo jedhee mucaa waggaa 3 yeroo inni haadha isaa gammachuutiin jajjabeessee ibidda keessaati ergamaa qulqulluu Gabreel yeroo inni baasedha. Kanaaf faaruu Daawit 68 gubbaa gaafa laallu ibiddaa fi bishaan gidduu dabarre jedhee kan dubbatu qulqullichi Gabreel ibidda keessa ni baasa, bishaan keessas ni dabarsa. Kanaaf guyyaa har'aa kana akka mana amantaa keenya Ortodoksii Tawaahidootti guyyaatti qulqulluun Gabreel ibidda keessaa ijoollota sadan sana baasee fi akkasumas immoo Qirqoosii fi Iyyaluuxaa guyyaatti inni keessaa baasedha waan ta'eef guyyaan kabaja isaa gabaabumatti kana fakkaata jechuudha. Kanaaf kabajuu dandeenya. Galatoomaa aga daawwattoota keenya guyyaan har'aa kun guyyaa addaa, guyyaa kabajamaa abbaan keenya qulqulluun Gabri'eel Qirqoosiitiin, Qirqoos daa'imni immoo haadha isaatiin guyyaatti barsiise ta'uu isaa kan nu ibsudha waan ta'eedhaaf baga ayyaana kanaatiin isin gahe nu gahe. Aga kanatti aansuudhaan faarfattuun Birhaan faaruu nuuf faarfatti. Hundi keessan iyyuu bakka teessan teessanii ilil jechuudhaan walitti naa galateeffanna. Mana durbee kadhannaa keetiin, nana mana Maariyaam kadhannaa keetiin, yoom nagattee beektaa ansi waan madheetiin, yoom nagattee beektaa ansi abdadheetiin, nana mana durbee kadhannaa keetiin, nana mana Maariyaam
kadhannaa keetiin yoom nagatti beekta ansi waammadheetiin yoom nagatti beekta ansi abdadheetiin abdii koo haadha jaalalaa durbee hundarraa ayyuusitu naaf caala kan sirraa dhalatee imidheeraa hiikaaku siin midhagee maariyaam jireenyi koo ir'uu mana dookimaa sargitee kadhannaa keetiin maariyaam ni guuttee ir'uu mana koos ni beektaa nana mana durbee kadhannaa keetiin hundanaaf guuttaa nana mana durbee kadhannaa keetiin nana mana maariyaam kadhannaa keetiin yoom nagatti beekta ansi waammadheetiin yoom nagatti beekta ansi abdadheetiin maal taddaana baasa sirraa jaalalaaf garuu maakee argeera narraan fagaatiin gara keen ilaalee abdii hin qabu maariyaam si malee ir'uu mana dookimaa sargitee kadhannaa keetiin maariyaam ni guuttee ir'uu mana koos ni beektaa nana mana durbee kadhannaa keetiin hundanaaf guuttaa nana mana durbee kadhannaa keetiin nana mana maariyaam kadhannaa keetiin yoom nagatti beekta ansi waammadheetiin yoom nagatti beekta ansi abdadheetiin ati maal taddaana baasa sirraa jaalalaaf garuu maakee argeera narraan fagaatiin gara keen ilaale abdii hin qabu maariyaam si malee ir'uu mana dookimaa sargitee kadhannaa keetiin maariyaam ni guuttee ir'uu mana koos ni beektaa nana mana durbee kadhannaa keetiin hundanaaf guuttaa nana mana durbee kadhannaa keetiin nana mana maariyaam kadhannaa keetiin yoom nagatti beekta ansi waammadheetiin yoom nagatti beekta ansi abdadheetiin. Daawwattoota keenya faaruu ergamootaa warreen faarfattaniinis obboleettii keenyaatiinis nuuf haa dhageessisu. Bara tajaajilaa keessa bara tajaajila ishee Waaqayyo uumaan keenya nuuf haa dheeressu. Dhagaa sagantaan keenya sagantaa miidhagaa kan nama hawwatu akka ta'e abdii qabna. Yaada keessan irraa abbanne immoo waan na jennu jenna waan ta'eedhaaf koomentii jalatti yaada keessan sin eeggachaa jirra. Dhagaa daawwattoonni keenya keessummoonni keenya baay'ee kan namatti toltan hundi keessaniyyuu Waaqayyo bakka jirtanitti hunda keessanitti sin haa eebbisu. Kanatti aansuudhaan dhagaa as kan jiran hundumtu gurra uummataatiin kan geggeessisan qabu waan ta'eedhaaf isaan maal akka geggeessaniiran nutti himu barsiisaan keenya irraati eegalla. Barsiisaan keenya kana dura maal hojjettanii uummata biraatiin geessisaniitu gara fuulduraatti ga'een lallaba gaarii uummataaf dabarsee uummata saba Waaqayyoo warreen hin baranne barsiise gara Waaqayyootti akka isaan deebi'an ifoo Waaqayyoof dhiiga Waaqayyootti akka isaan deebi'an hawwii kooti. Amma duraatti immoo hanga ammaatti immoo kan inni uummataan ga'e faaruu uummataaf gurra uummataatiin ga'ee jira. Innis faaruu qulqulluu Gabreelidha. haa dhageenyu kana. Nabra waachamera waa'een kadhannaa koo misraachoo nabbatee Gabri'eel diina koo nas gammachiise noo dhaabbatee dura koo gammadeen faarfadhaa ni segaa kan koo nabra waachamera waa'een kadhannaa koo misraachoo nabbatee Gabri'eel diina koo nas
gammachiisenoo kan jedhudha. Faaruun koo kana fakkaatan jira. Galatoomaa daawwattoota keenya faaruu isaanii dhageenyeetu nuti immoo beeknaayi akkamitti arganna isa jedhu walitti mari'annaa kanatti aansuudhaan faarfataan Ashannaafin kan irra faaruu uummataatiin gahame maal maalidha istinoo dhageessa. Faaruu sadii hojjedhee faaruu sadan keessaa tokko tokkoon mata duree isaa bitanii. Maariyaami kunkuboo jedhee si jaajadha maraaf umurii koo abdii si godhadha Maariyaami kunkuboo jedhee si jaajadha maraaf umurii koo abdii si godhadha. Faaruun lammaffaan mootittiin kan jedhudha. Mootiitti wayyaa warqee uffattee mirga mooticha dhaabattee. Mootiitti wayyaa warqee uffattee mirga mooticha dhaabattee. Ilmaan namoota araara kadhattee. Ilmaan namoota araara kadhattee. Eeyyee ilmaan namoota araara kadhattee. Ilmaan namoota araara kadhattee. Inni sadaffaan eessa jiraata warra du'an gidduu maaf barbaadu. Eessa jiraata warra du'an gidduu maaf barbaadu. Ennoo asiin jiru ennoo asiin jiru awwaalicha mootaan diigeera du'a saamu'ee kaa'eera du'a saamu'ee kaa'eera. Daawwattoota keenya faarfattuun Birhaan immoo faaruu maal jedhu nuun geesseetti nutoo beekna. Tokko siniifan faarfadha faaruu keessaati. ታናሽ ነን አንድ ብላቴና እውነት ነው የማርያም ልጆች ነን ከዓለም ሰብስባ መጣችን ሳትንቀን ከደጇ ቆመችን ኩርታፋንንና እኔ እናቴ አሳድገሽናል እመቤቴ ስንራብ መተሻል ጓዳችን ተሞልቷል እንወድሻለን ሐዘናችን ጠፍቷል ታናሽ ነን አንድ ብላቴና እውነት ነው የማርያም ልጆች ነን ከዓለም ሰብስባ መጣችን ሳትንቀን ከደጇ ቆመችን። Obboleetti keenya faaruu ergamootaa nuuf haa dhageessisu. Daawwattoota keenya sagantaan keenya kana fakkaata. Aga obboloonni keenya tajaajiltoonni keenya faarfattoonni keenya barsiisonni keenya uummata waaqayyo tajaajiluudhaaf kutatanii kan ka'an waan ta'eedhaaf namoonni biyya keessaas biyya alaas sagantaa kana hordofaa kan jirtan cina isaanii dhaabbachuudhaan isaan jajjabeessuutiin kanaati olitti akka isaan tajaajilan akka isaan taasistan asumarraatiin aaftiif ergaa isaa isiniif dabarsa. Aga yoo cina isaanii dhaabbanne yoo isaan jajjabeessine ijoolleen keenya kun tajaajiltoonni keenya kun kanaati olitti tajaajiluu waan danda'aniidhaaf waan dandeessaniitiin warreen biyya keessaa tajaajila qopheessuufiitiin haala mijeessuufiitiin uummattoota deeman akka tajaajilan akka taasistan affeerraa keenya isiniif dhiyeessina. Biyya alaa warreen jirtanis tajaajiltoonni keenya akka isaan tajaajilaniidhaaf akka isaan booriftaaniidhaaf uummataadhaaf bira geessaniidhaaf waan qabatan kennaa isaanii kan uummata biratti akka tajaajilaniidhaaf waan dandeessaniitiin akka isaan gargaartan dhaamsa keenya isiniif dabarsina. Tajaajiltoonni keenya egaa guyyaa 3 guutuu tajaajilarra oolaniiru. Bakki jirru egaa bakka qorraadha. Qorra danda'anii sagaleen isaanii osoo dadhabee jiru garuu dhufanii nu tajaajilaa jiru. Ammallee waaqayyoo bara tajaajila isaanii nuuf haa dheeressu. Kanatti aansuudhaan egaa sagaleen isaanii dadhabee osoo jirurre sin tajaajiluudhaaf qophaa'anii jiru. Bakka tokkotti hundi isaanii walitti faarfatanii sagantaa keenya goolabna.
አድነን ከመላእክት እኛንም አድነን አድነን መላእክት እኛንም አድነን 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 ከመላእክት ቂርቆስ ፋለሳ አቤዳ ከምባሴ ቂርቆስ ፋለሳ አቤዳ ከምባሴ ለቦባ በልሴ ገብርኤል ለቦባ በልሴ ገብርኤል ገብርኤል ኮቱኑ ፈይሴ ለቦባ በልሴ ገብርኤል ለቦባ በልሴ ገብርኤል ገብርኤል ኮቱኑ ፈይሲ Ameen. Waaqayyo uumaan keenya kakaasee kan nu jalqabsiise, nu jabalqabsiise, kan nu xumursiise, maqaan isaa kan galatoomedhaaf kan ulfaate nuuf haa ta'u. Keessummoonni keenya uummattoota Waaqayyo tajaajiluudhaaf sa'aa keessan aarsaa gootanii yeroo boqochuu qabdanitti dhaabbattanii teessanii uummata Waaqayyo kan tajaajiltan ammarree Waaqayyo uumaan keenya kennaa isaa san dhumne cimsee isiniif haa kennu. Mana isaa keessatti isin haa qusatu. Waaqayyo isin haa gargaaru. Ulfaadhaa galatoomaa. Sagantaa keenya goolamneerraa daawwattoonni keenya hundumtuu sagantaa keenya jalqabaatee haga dhumaatti kan hordoftan Waaqayyo uumaan keenya isin haa eebbisu. Eebbi abbaa keenya qulqulluu Gabri'eel Qirqoosiif Iyyeeluxaa dachaadhaan isinirra haa bulu. Horaa bulaa galatooma.